وبركاته. Kitaaba Aqiidatu Xahawiyyaa kalee waan jennee, نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله إن الله واحد لا شريك له. Rabbiin akka tokko ta'ee akka shariika hin qabne, لا إله إلا الله gartee warra Rabbi سبحانه وتعالى توحيد الألوهية توحيد الربوبية irraa dubbannee. وأما توحيد الأسماء والصفات فأنكره المبتدعون. Fuula 32, fuula 32. وأما توحيد الأسماء والصفات, توحيد gartee أسماء maqoota Rabbiitii fi sifaa haala Rabbii سبحانه وتعالى qabu, فأنكره ni didan, المبتدعة warri mubtadi'aa ni didanii. Isaanirraa من الجهمية والمعتزلة والأشاعرة warri dide duuba gartee warra kana jechu. توحيد أسماء وصفات warri dide eenyufaa dhaweette? Tokkoffaa jahmiyyaa takka, mutazilaa fi ashaa'iraa. على تفاوت بينهم في ذلك, wal dhaban immoo, تفاوت wal dhabbii qaban, بينهم jidduu isaanii, في ذلك. Ashaa'iraan maal didde? Mutazilaan maal didde? Jahmiyyaan maal didde? Itti dhufna. توحيد الأسماء والصفات eenyufaat didee? Warra gartee أهل البدع irraa warra sadii, jahmiyyaa, mutazilaa fi ashaa'iraadha jechuudha. وقوله نقول أي يقول معشر الأهل السنة والجماعة. وقوله jecha gartee eenyu? Xahaawi jechuu. نقول أي يعني يقول أهل السنة والجماعة waan jaan, في توحيد الله توحيد Rabbii irratti, معتقدين ni amanan, بتوفيق الله qunnamtii Rabbiitiin, إن الله Rabbiin واحد لا شريك له, Rabbiin tokko shariikan qabu jechuudha amanan أهل السنة والجماعة. العقيدة والتوحيد بمعنى واحد. كتاب التوحيد، كتاب العقيدة، كتاب الإيمان tokkumoo tokko miti. Lalama kana siimu jira. العقيدة عقيدان, والتوحيد توحيدni, بمعنى واحد tokkum. Aqiidaa yoo jaanis, توحيد yoo jaanis, كتاب الإيمان yoo jaanis tokko. سواء سميت عقيدة أو توحيدا. Laal, سواء tokkum, سميت maqaa dha'omtus, عقيدة aqiida jettus, أو توحيدا jettus, أو إيمانا كتاب الإيمان، كتاب العقيدة، كتاب التوحيد yoo jaan sadeenu maqaan tokko walii gallemi. فالمعنى واحد وإن اختلف الأسماء. فالمعنى maanaan hiikaan tokkuma tokkuma, وإن اختلف yoo wal dhabe, الأسماء maqaan wal dhabe malee maanaan tokko. كتاب التوحيد yoo jaanis aqiiduma, كتاب الإيمان yoo jaanis aqiiduma, كتاب العقيدة yoo jaanis aqiiduma jechuudha, toohiduma jechuudha. Amma walii gallemi aya. وقوله بتوفيق الله jechuun kun ulamaa'iin gizee gartee tawfiiqa qunnamtii Rabbiitiin, tawfiiqa Rabbiitiin, Rabbii gartee si qunnamsiisu jechuudha. هذا تسليم لله kun Rabbiif if kennu, عز وجل والتضرع إلى الله gama Rabbi if qaqqabu, gama Rabbii deebi'u, وتبرؤ qulqullaa'u, من الحول dandeeytii Rabbii qaba akkasuma miti. Dandeeytii irraa gartee ammoo dandeeytii yaani maarree godhe akkanaa akkana ta'e jechuurra, وتبرؤ qulqullaa'u, من الحول dandeeytii irraa, والقوة humnarraa. فالإنسان لا يزكي نفسه. فالإنسان ilmi namaa, لا يزكي ifin qulqulleeysi, لا يزكي hin qulqulleeysi, نفسه lubbuu isaa. وإنما يقول waan jedhu ilmi namaa, بتوفيق الله qunnamtii Rabbiitiin, Rabbi naa laaffiseetiin akkana ta'e, dandeettii tiyyaanii maallaqa harkadhee, dandeettii tiyyaanii biyya tana dhufe, لا بتوفيق الله Rabbiin na qunnamsiise, Rabbumaan naa laaffise jechuu qabaa jechuu namni. بمشيئة الله. العلماء waan jedhu umma Fawzaaniin waan jedhu, هذا kuni آداب العلماء رحمهم الله. Ulamaa'iin akkana jetti, بتوفيق الله فعلت كذا. Haya, إن الله واحد لا شريك له. Rabbiin tokko, shariika hin qabu. Haadhaa huwa toohiidu, kuni toohiidni kanaa. Waahidun fi rububiyyatii, Rabbummaa isaa tokko. Waahidun fi uluhiyyatii, gabbaramuu irrattis tokko Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Waahidun fi asmaa'ihi wa sifaatihi, maqaa isaattis kopha, sifaa isaattis sifaa akka isaa namni qabu hin jiru, kopha. Waahidun jechuu fi sifaatihi, sifaa isaa keessattis, maqaa isaa keessattis tokko. Haya, achi dhaabna, achitti gartee sila achi dhumataa jechuu. Walaa shay'in misluhu, asirraa kaasi darsii har'aa. Walaa shay'un misluhu, wanni takka wanni Rabbi fakkaataa hin jirtu. Walaa shay'a misluhu, walaa shay wanni takka, mislahu, wanni Rabbi fakkaataa takka hin jirtu. Haadhaa ma'akhuuzun min qawlihi ta'aalaa, jecha Rabbii ol ta'e irraa fudhatamee, laysa kamislihi shay'un, suuratu shu'araa, suuratu shuuraa. Laysa kamislihi shay'un, laysa hin taane, kamislihi shay'un, wanni Rabbi fakkaataa takka hin jirtu.